Barnoota barnoota. Yoon fi namni tokko sheeka yaammachuun, jinnii gabbaruun, malaayikaa gabbaruun, yaammachuun, tun gabbaruun ja'amtuu yoo siin jee maal jettan? Nama akka waan karra arshii dhaqee duruu waraqaa jannataa fudhatee gurri isaa cufamee, ijji isaa cufamtee, arrabni isaa haqarraa cufamee hin fudhadhu jiru. San wajji falmuun waa takka bu'aan qabu sun. Warri baatilaa kun mee ani yoonii fi karaan kee haqa teeniin fudhadha ati kiyya haqa yoo teenii fudhattu taa'ee jiimme. Mee jecha kana jii yoo jetteen hin jiru. Yeroo rabbi kadhattu ibaadaa yeroo nama kadhattu ibaadaa miti maaltu jee. Yaa Rabbi haadha mana tiyyaa tana naa fayyisi. Yaa Rabbi abbaa kiyya kana naa fayyisi. Yaa Rabbi ummaa tiyya tana naa fayyisi jechuun ibaada moo ibaadaa miti. Dhaamsa abbootaa waadaa waliin fuune amaanaa dhalootaa galma kaayyoo teenyaa hundaa furmaata. Galma kaayyoo teenyaa hundaa furmaata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أحبتنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتو تخينيا خنين كتاب كشف الشبهات في التوحيد وأن توحيد خيسا نمر والفقات تيبسا قد أداجو خن هردفا جرتن بغنگي أندياتن وأن دبر الراهو كتا قد تك دبرسنه وأن دبرسنه الراهو أكم فيدمتني فيدمتن تهودا يادا ورر فيدمو أناس سنيس ربي نواتاسس سنين جتشا الراس sagantaa 12ffaadhaatiin walitti dhiyaannee jirra, walitti deebinaa jirra, itti dhiyaadha. Sagantaa teenya ta dabarte keessa wanni nuti dabarsine warri shirkiidha, warri waan rabbii gadi yaammatu, rabbii gadi waa gabbaru karaarraan jira ji'eeti daliila fidataa jenne. Kitaaba si fidata. Waan kana wayii agartanii falmaa isaaniitu hin dandeessu bar. Wallaalaa isaanii falmaadhaaf irraa hin dandeessu. Yeroo bakka wajji teessan yookaan karaa wajji yaatan yoo ni fi haasooyte si falman. Maaliif si falman? Nama isin haqarra jirtanii ji'etti himee jira laal. Isin haqarra jirtanii ji'anii itti himan. Sobaan baaxiliin qalbii isaanii ijaaranii wa ushribuu fi quluubihimul cijlaqa obaasanii ijji isaanii san malee hin gartuu, gurri isaanii san malee hin dhagahu. Uummanni kun walitti dhufuun hin mala. Akka tasaa ta'e qabsoodha. Qabsoon takka jechaan qabsoo walitti goota, kalammaffaa harkaan walitti goota, kana dadhabduu qalbiidhaan wal jibbita. Saniif qabsoon guddoon qabsoo yaada namaarratti yeroo wal qabdan hujjaadhaan qabsoo walitti qabu. Yoo kanaan moote harkaatis boodaan dhufaa beekadhu. Saniif warri shirkiidhaa waa sadii waan isaan dubbatan gurguddoo deebisaa isaanii dabarsinee turre sagantaa dabarte keessatti. Yeroo an uummata gaggaariidhaan gabbaraa akkamitti akkana naan jetta jettee uummanni Qureeshiidhaa ka dabrees bar ka Qur'aanitti dhufe san uummatuma gaggaariidha gabbaranii jettaanii isaan duuba isaanirraa barbaadanii. Awwayin isaanirraa barbaade yogguunii fi ji'e eebar warri si dura dabre sanis isaanirraa hin barbaanne magantaa rabbi nu dhiyeessu sullumuma godhatanii jettaanii kungaa akkuma kana malee jirutti ani kadachii uume kasamii uume rabbi ta'uun hin beeka. Wahiin isaanii waan haa godha ji'e yeroo isin ji'e deebisaa siidhaa dabarsinee turre tartiiban. Arraas hin hafu duuba. Hin hafan. Maaliif hin hafne jennaan arraas hin hafan. Maaliif hin hafne namni baaxiliin deemu tokko irruma du'a. Yookaan immoo kana qabatee gusuun jalaa murte, kana qabatee gusanis jalaa murte booda irratti harka kanna malee dafee harka hin kannu. Fayin gaala jee. Kottaa barnoota keenya 12ffaa irratti amma deebine. Yoonii fi jee أنا لا أعبد إلا الله وهذا الالتجاء إلى الصالحين ودعاؤهم ليس بعبادة. الرجل دان هجان سانك أبني خاف رب فراغنا مس. أنا لا أعبد إلا الله جاء. أتى القرآن التفديتي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. رب مجبرا واتك رب تنك إنديسنا رب إنجي. إيه أما زكزمت لا إله كان جبرا ما ننجر إلا الله ربي دوك الشمال. إيه أما أكسمتي إياك نعبد وإياك نستعين. ربين يرو فاتحة صلاة خيزتي فاتحة قران يا ربي سمقفا جبرا جتا مالي في وان برا جبرتا ناني واني إنسان جان برتون إبادة متيجن درا إبادة ناسي فباتو هاي جن واني جاب دون تابرا فاداتنا جلو كبدا برتون عبدون جام توجا جبرون جام تو برتون جبرو رامتيجا تنبر سيبي ما بر. وهذا الالتجاء إلى الصالحين قرأوا مدى قاري إركتشون كن ودعاؤهم إساء يامتشون ليس بإبادة إبادة تنامتي ديم وبدجا. أنا شيخ فين صلاته جابر النبي فين صلاته النبي فين صومنه إيه إبادة متيجا وأن قدون سينجان تنا يوني فين أمني توك شيخ يامتشون muka gabbaruun dhagaa gabbaruun jinnii gabbaruun malaayikaa gabbaruun yaammachuun tun gabbaruun ja'amtuu yoo siin jee maal jettan qotta bakka tana deebisaanii haaya فإن قال يوني في قاسين جو تاتي أنا لا أعبد إلا الله الرب ملين قبروا وهذا الالتجاء إلى الصالحين أمتك خرا أمتك قاري إركتشون كوني ودعاؤهم إساء يامتشون توني ليس بعبادة تون عبادة متي يوسين كم جتان. أما وانه بچو قبدو درر وين إبسو بربادة يرو عدوي غنك يقاو فلما غنك نمازين فلموغا إساء والفلمتو قائدة قباتشو قبدا قائدة قباتو وان اللي جوسن إرد دلوكو قبدا هرو بچو قبدا. أما بكلمة بكتون takka yaammachuun ziyaaraa achi dhaqee isa bira taa'ee ayyaanni keenuu bira haa jiraatu barakaan teenuu bira haa jiraatu jechuun san ibaada moo ibaadaa mitiidha ta dura. Ta lammaffaa duuba eega ibaadaa taate inni taate moo hin taatuudha. Durri ibaada moo ibaadaa mitiidha. Faqul lahu ja'iin أنت تقر أن الله فرض عليك إخلاص العبادة لله وحده وهو حقه عليك. أنت تقر سأتني فرطاني هيمتا أن الله فرض عليك ربي اندر كما سر قدوني أمنتا إخلاص العبادة لله قبر ربي قفاف قل قل ليسوا وهو حقه عليك حق ربي سر قبطهوني فرطاهي جئين. لا لما نما tokkotu awliyaa ji'ee yaammata sheekha ji'ee yaammata wanni kun shirkiidha tun rabbiin anuma gabbaraa ji'ee jettaan tun gabbaran je'amtuu deemii dubbiin asii galtu adda baafadhuu siin ja'a guusikki jettuun akkamit gabbaran je'amne hin jiiniin dura jalarraa ol koottu buqqisi laal mukni kani gubbaadhaan akkana harkiftee hiddi keessaa burra kan jala kuttee qottee hiddaa wajjin hin darbituutu irra gaarii. Ahaa tun ibaadaa miti gaa'ee dura silaa akka rabbiin anuma qofa abbadaa jee na qofa gabbaraa jee ni amantaa jettaan dura. Akka haqa rabbiin sirraa qabu taate ibaadaa ni amantaa. Egaa tun ibaadaa miti jechuun bar silaa ibaadaa taate hin godhu jechuusaati. Tun sheeka gabbaruudhaa miti gujee. Silaa gabbaruu taate hin dalagu jechuusaati beeki. Fahimta keef? Hubatteemi? فقل له جئين أنت تقر درني أمنتاتي أن الله فرض عليك ربي درك مسر قدي إخلاص العبادة لله جبر ربي في قل ليسو هي وهو حقه عليك حق ربي سراك أبوته نعمان داي جئين درتنا فردت جئين. فإذا قال نعم إيه سنين فرد هاي أكوار ربي انتهين جبرون انتان نيم بيها Tun immoo gabbaruudhaa miti siin ja'a. فقل له كيتون بين لي هذا الذي فرض عليك وهو إخلاص العبادة لله وحده وهو حقه عليك. هيا بين لي ناببسي هذا الذي فرض عليك خرب بين دير كما سر قدسن نائبسي وهو إخلاص العبادة لله وحده جبر ربي قفا قل قل ليس غاسني سنائبسي يتن وهو حقه عليك حق ربي سر قبو نائبسي يتن. أما كاي جيسي قال لال جباب سيتمان أفان روموتين سيما نما تقوى ربي هنتهي يا أما تقرت وهو أن كان يا أما تشون هنتهو يتن مالف انتان ينن ربي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. أنو مقوفة جبرا دا وان تك إذا تنكن ديسنا جي إمتي هي يتن. أها برتون إبادة متي يا أبا dubbiin si jala gortee bartun ibaadaa miti siin ja'a. Ahaa jettan tun ibaadaa miti ee silaa ibaadaa taateen taatu gaa jettan. Ee rabbi malee akka waan biraa abbaduun hin taane gabbaruun hin taane ni amanta gaa ee haa akkas taatu ibaadaa san naa himii jettan. Ibaadaadha rabbiin anuma qofa abbadaa anuma qofa gabbaraa jeesan ka naa himii jettan jechuudha. فإن كان لا يعرف العبادة يوني في عبادان بينه ولا أنواعها قصصيرات بينه فبينها له بقولك جتشغن كيتين إبسيفتي. قال الله تعالى رب النجي ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ادعوا ربكم ربي خيزيا مدا تضرعا وخفية قمسا وايواتودان قمسا جتودان وخفية أما صدادا يو أما سكرتي دوي سادان. إيه هقاني في صوت ربي خيسرته مدى إنه لا يحب المعتدين. ربي ورقبر ساخيزتي إبادة ساخيزتي وامتش ساخيزتي دانغا تركام جالتو ربي نكنا جئ. فإذا أعلمته بهذا خنقوني في التهمت فقل له جئين علمت هذا عبادة لله توني ربك أبقبرو كتاتني بيتاي جئين. فلا بد أن يقول نعم إيه شر بكتها فنقف لا الخيسان سيدي بيبزا ما إبادة چونغا تون إبادة متيته تون قبرو متيته قبرنا إبسي جين كان كته وليغا يوها قبر جي وان براسيما يوها مو واللالتي فرة أوسا yoo waan biraa himes irraa dhageesseetuma boodarra meeqa hojjettan. Rabbiin suuraa A'raaf ayata 55 irratti rabbii keessan yaammadhaa rabbii keessan kadhadhaa tadarru'an wa khufiyatan gamasaa waaywaatuudhaan cituudhaan haajamuudhaan sootumatti itti himadhaa itti lallabuudhaami daangaadhaa dabruudhaami innahu laa yuhibbul mu'tadiin warra daangaa tarkaanfatu rabbiin hin jaalatuu ji'eeti. Amma yooniif rabbiin na yaammadhaa ji'ee rabbi yaammanne rabbi abbanne moo rabbi gabbarre moo hin gabbarree jettan. Amma isinii galee rabbiin suuraa Araaf ayata 11 irratti na yaammadhaa eega ji'e yoo rabbi yaammanne rabbi gabbarre moo hin gabbarree jettan. Gabbarre moo hin gabbarre. فلا بد أن يقول نعم إيه شو في تشنجر. والدعاء مخ العبادة خيزة توكا حديث خيزة جروتي دعاء عبادة دا. والدعاء هو العبادة التانغا حديثني والدعاء مخ العبادة جو يوني في ضعيفته حديثني صحيحني الدعاء هو العبادة خجو دعاء عبادة دا خجو حديث خيزة تسقى خلان عبادة دا جي إيه يتشولا لما آية سورة عرف خيزة تنخدت دا جي حديث كان كيزت مو خدان عبادة دجي نمي ربي خدته ربي أبدي مو نبن من أيما ربي جبره مو جبر ريتشو أفان كنيتي جبره كا هو يرودا إني جبره جي إيه فودته فودت شو رم نام بيخي قرآن التأمنو دي تكتي تنوبر حديث التأمنو دي قاعدة يرو نماوج والفلم تو خراوغا كنا الرسول تو نمني خراوغا كنا karaa guddaa kana deemuu dhabee dhaabbate sawwaan biraatiif deema haqa fudhachuudhaan deemu. Nama akkamii wajji falamta? Nama akka waan karra arshii dhaqee duruu waraqaa jannataa fudhatee gurri isaa cufamee ijji isaa cufamtee arrabni isaa haqarraa cufamee hin fudhadhu jiru. San wajji falmuun laa yughni shay'an waa takka bu'aan qabu san. Bu'aa yeroo inni qabu yoo inni namarra wal fakkeessee fa'a akkasii miti jettee dha'u. Wajaadiluun billatii ahsan akka inni karaa baaxilaatiin nama hin yaamne dhoorkuudha malee. Ka wajji falamtu mee anis yoo karaan kan kee sirrii ta'een fudhadha jetteeni hammas takka yoo jechuu danda'e. Laallaan warri baaxilaa kun mee jecha kana jiyyoo jetteen hin jiru. Mee ani yoonii fi karaan kee haqa ta'een fudhadha ati kiyya haqa yoo ta'een fudhattaa jiimme. Isin kelemma kanumatti hin danda'u. Gaaf tokko nama tokko wahirra wal falamne. Yeroo wal falamne mee falmaa tana keessatti waan narraa barbaaddu naa himiin jeenati. Numa lola numa lola. Mee hin lolinii waan wal falamne gaa boodarra boksii wal dha'uudha moo boodarra wal arrabsuudha moo boodarra wal hin dubbifnu jennee adda yaa'uudha moo boodarra haqa fudhachuudha mee takkitti tana himiin jeen xumura irratti. Hayni xiyya kanaa fudhattu malee jechuudha. Khalaas gaa eega xiyya kanaa taate haa. If qolloftee yoo if bante malee akkaanaan if banetti kamiin wajji haasoo naan jeen. Ati kamii if bante jee. Ayyoo ati haqarra jiraatte kan kenneen fudhadhaa akkana jiimee hin jeen. Ani haqarraan jira akkam jeetiin duuba fudhadha jee. Akkuma ati yaaddu sanittiin anillee yaadaan jeen. Laakiin ammoo anis ilma namaati. Atis ilma namaati. An kiyyaas achi lafa kaayetiin atis akkasin lafa kaaye nu lachuutu karra gaxxame fudhannaa hin jeen. Fal muraadu kottu wanni inni deemuuf yeroo wajji falamtu karaa kanaan falmaan ta'uudha qabdi jechuudha. Falmaan karaa kanaan ta'uudha qabdi. Laal sheeka yaammachuun ibaadaa mitii. Waa namaa qaluun ibaadaa mitii. Rabbiin waan naa achi waan abbadinaa waan naa achitti hin gabbarinaa jee kun gabbaran jaamtuu yeroo jee ayatuma tokkoo fi hadiisa tokkotti fidda. Haya qur'aana keessatti ud'uu rabbakum rabbii keessa yaammadhaa jee yookiin rabbii keessan kadhadhaa jee hadiisa sahiha keessattis addu'aa'u huwal ibaadaa du'aayin ibaadaadha jee yooniif rabbi kadhatte rabbiin gabbarree jettan. Tana himi jennaan falaa budda an yaquula na'am jechuun raafichi hin jiru gaa. Faqul lahu ammaa zakki jettuun إذا أقررت أنها عبادة ودعوت الله ليلا ونهارا خوفا وطمعا ثم دعوت في تلك الحاجة نبيا أو غيره هل أشركت في عبادة الله غيره؟ فلا بد أن يقول نعم. خرابوا فالتبيخ أما ريفو مال جتين خدان عبادة كتاتي فرتي التان درا إني عبادان صلاة أجو يفعل عبادان غاية التذلل والخضوع هونغ يبقى قبولاتي أيومين يبقى قبيف فهاجو وان فرياجو سنيز عبادة تنجي سنيز عبادان صلاة يومين نما صلاة يوجي سنيز عبادة لكن سنقفا خدانو عبادان تاتو حساب تاي يو نما ربي خدد ربي گبر مون گبر تکتو بدر نادي بزيتا قاعده نمني باطلا كن دمه تک قبته دمو متکتی سني حق جلال سيغله دمه تک فكنياف بر عبادان جا غايه التذلل والخضوع جا هونغ افغتكيسو هونغ افغ قبوداتي ani wahin honga akkasitti if qaqqabee fi awliyaadhaaf ja'a. Tamaam qottu sanis ibaadaadha. Ibaadaa min jenne sanis. Walaakin ibaadaan takkuma qottu ibaadaa wanni rabbiin gabbaran takkuma sanis ibaadaa. Ammaa zakki jiru ibaadaan salaataa bar yoomiin nabiidhaaf jee takkaa salaatee yoomiin awliyaa jee salaatee rabbumaaf hin salaatee malee ja'a. Sanis ibaadaa hin dinne. Tasaatiis hin dinne bar. Laakiin ka diddu kami ati san qofaa ibaadan. Kana jechuun mawlii uraan ilmeedhaatti deeme seenuu irraa dirqame hafichi hin jiru jechuudha. Fahamtanii makkaan jee maal jettaani duuba rabbi kadhachuunoo ibaadaan je'amtu yoon ifin rabbi kadhadhe. Ibaada jee miti haa qottu jettaan. إذا أقررت أنها عبادة لله إسين تون إبادة ربي توقوني في نافرته إيه ودعوت الله ليلا ونهارا الكني قيا وخاتي ربي خدت خوفا وطمعا إيه عذاب سا صداتا جنة سا قديلا يا ربي خدت ثم دعوت في تلك الحاجة أماس حاجم ربي خدت فسني يو خدت أماس نبيا أو غيره نبي تهو أن نبي تهو هل أشركت في عبادة الله غيره جبر ربي سن كيزا وان ربي تهين إداته موني داني أتن فلا بد أن يقول نعم إيه شورا في تنجرو أما فكين ينسي ما فانو مخين ينقباب سي كريفوتي أما عبادة مالي أتن ربي جبرون فاروني دمي تكاي متكاي متفري آيمو قوتو أتن ربي نخدت داجي من جنة قرآن خيزتي جئ نبينا صلى الله عليه وسلم ربي خدتشون خدان ربي إبادة داجي من جنة جئ توبا إيجا كستاته يوني في خاته هل كان يقول يا ربي خان كي خدته وهو مثلا كيزت ماس نبي تاتو أولياء تاو خدته ربي تيداته موني دانيتان فكين ينسيما يا ربي نفيز يجون عبادة مو عبادة متي يا ربي مجا خيا غنا نفيز يا ربي هذا منات يا تنا نفيز يا ربي أبا خيا غنا نفيز يا ربي أمتي يا تنا نفيز يجون عبادة مو عبادة متي عبادة قسمي دي بماس يوني بن تنو مخيزت أس دي بي إيه يا ربي بركة أبلوتين نفيز إيه أبو شيني نافيس يوني فين جيو إبادة مو إبادة متي إبادة اتديغا أكما ربي جبره ربي جب يرو ربي خدتو إبادة يرو نما خدتو إبادة متي مال تجي مال تجي مه ونجي انجرو بيكا إبادة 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 تنا إيسا رفتشي دي بفتوس إيسا عبده جبرت جامتا نبي محمد عليه الصلاة والسلام إيش دي بفتوس نبي محمد جبرت جامتا غنم آوچی دی بیفتوس گلگل آوچی دی بیفتوس مخا دی بیفتوس دغا دی بیفتوس جبرت جامتا چو فلا بد ان يقول نعم اي چور راوچنجر فقل له جي نمس اذا عملت بقول الله اذ قال الله يوني في خدل دوتات جچ ربي اولته سنت فصل لربك وانحر ربي خيتيف صلاتي ربي خيتيف قليج آية غنت يوني في دليدي وأطعت الله قال ربي قوتي ونحرت له ربي فقلتي هل هذا عبادة كن عبادة مو عبادة متيتن إيقا ربي القرآن خيزت فصل لربك وانحر ربي خيتي صلاتي ربي خيتي قلجي يو خاتي ربي في صلاتي ربي فقلتي أما كن عبادة مو عبادة متيتن فلا بد أن يقول نعم إيه شرا في تنجر إيقا يا ربي قال عبادة مو عبادة مت عبادة فقل له جين إذا نحرت لمخلوق نبي أو جني أو غيرهما يغادي مخلوق أفقلت مخلوق نسون نبي تهو جني تهو خبيراته هل أشركت في هذه العبادة غير الله جبر غنا غيزة والرب انتهيني داته موني داني جين فلا بد أن يقول نعم قران التجور انجروها في الجنجروها إيه الجرة لالتا دران دراتي ربي خدتشون عبادة مو عبادة متي عبادة أكمل نما خدتشون عبادة انتهيني دوبا تاكا ربي قالون عبادة مو عبادة متي عبادة نما قالون وكمت عبادة انتهيني دوبا فهمتني؟ هايا وقل له أيضا أما زكية المشركون الذين نزل فيهم القرآن مشركون قرآن خيسب بويسن Mushrikoonni Qur'aanni da'awaa isaanii godhuudhaaf islaamummaadhatti as yaamuudhaaf waa'ee isaanii osoo dubbatuu bu'e san هل كانوا يعبدون الملائكة والصالحين واللات وغير ذلك ملائكة غبرنيه أمة غغارين غبرنيه لاتي في عزافان غبرنيه جي غافدو نغبرن من غبرن غبرن أكن جنة دبرسنه تره barnoota keenya ka dabarte waliidha. Akka ummata gaggaarii gabbaran أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن الدبرسن أفرأيتم اللات والعزى لاتي في عزى gabbarangaa kana ganama aannan adiidha jechuudhatti naajamu jennii bar aannan jennaan adiidhatti naajamu aduu baate tanaan aduun baate jechuudhatti naajamu quraanaa dubbata laatee uzzaan gabbaranii aduun gabbaranii ji'an gabbaranii kan rabbiin laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari jedhu aduu fi ji'aaf hin sujuudina rabbiin ji'a mire mushrikoonni dur kan nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam islaamummatti isaan yaamuudhaa dhufe san هل كانوا يعبدون الملائكة ملائكة جبرانيه والصالحين أمة جبارين جبرانيه واللات لاتهم جبرانيه وغيرهم خبراهم جبرانيه وغير ذلك التان فلا بد أن يقول نعم إيه هاي إسال لاتي وزاني جبرا وين جي وين ديدي سنمني جبرا أكسمت الأغاني جبرا مغاني جبرا جي قاسدرو تشوكتي ما بيتا فقل له جئين وهل كانت عبادتهم إياهم تبوا النيسان سيدان جبرا نتاتي إلا بالدعاء والذبح والالتجاء ونحو ذلك والنيسان جبرا ننسان إلا بالدعاء خدام لي والذبح ساني قالوا لي أيان جنيب ردقني والالتجاء التركتني إركو زلالم كنمان جنيسان جتشو ملي ونحو ذلك فكاتا خنا فكاتو irratti hirkachuu sodaachuu kajeeluu wahuma akkanaatiin gabbaran malee gabbarrummaan kun wanni isaan gabbaraniin kun kabiraa maali moo gabbara jedhanii waan tolchan takkaa jira wa illa yoo kanaa mi'anne fahum muqirruuna isaan fudhatoodha ni amanan annahum cabiiduu isaan gabroota rabbii ta'u wa taxta qahrihi dandeettii rabbii jala jiraachuu وأن الله هو الذي يدبر الأمر رب كأمره هند قلجته ولكن دعوهم أمو إذان كدتني والتجوا إليهم كما ساني إركتن ما لفجتة للجاه والشفاعة للجاه صدركم ساني بربادو في والشفاعة مغنتا بربادو رافجتة وهذا ظاهر جدا خني أكام الله ترقى دبر سنه ما نعبد من الله ليقربونا إلى الله زلفا أكما غير ربي نري إيسانيف قبرا جنجن كسقا أماس هي شفاعة ثاني بربادني جنة دبرسن هؤلاء شفاعنا عند الله ربي برنو مغن تاوني جان جنة دبرسن خامي دوبه يتانجچو خوتا غا غلالا درسي الرا درسي الرا وني غلالني متا isiidha wali qabneeni bira dabarruun yeroo wal falmituun waa sadi dabarsinee turre beeki irra guddaa waan isaan dubbatanii shubahaata isaanii wanni isaan ragaa godhatanii dubbatan gurguddoo isaanii dubbannee turre eegaa ta duraan duraa nuti rabbi shirkiin goonee ta dura barnoota dabre ka kudha takkaa jettiin sii deebi'ee beeki aboon iyyaan waliin siin jaabar nuti shirkiin goone nuti ka rabbi waa uumu kan nama uumu kan nama nyaachisu kan nama obaasu rabbi malee akkan jirre ni beena nuti nuti dilaawoodha ooliyaan diliin qabduuf achi dheena malee siin jaa deebisaa isaanii dabarsine taakka yeroo deebisaatti fidde eeber warri si dura dabrees kawaa uumu kan gurra keenya harkaa qabu dhagiyaa keenya harkaa qabu lubbuu teenya harkaa qabu Rabbii ni beekna jedhanii akkuma Abaa Jaalfaan jedhan jettee yeroo dheetteeni lammaffaa maal siin jee achirraa utaalee duba isaan sanama gabbaranii nuti ummata gaggaariidhaa miti isaan sanama yaammatanii dhaga yaammatanii muka yaammatanii nuti bar ooliyaa rabbii ulamaa rabbii nama hancuftisaa dawaadhaatti yaammannaa bar siin jaa yeroo kana dhugaadhaa ka dhagaa gabbaruus ka muka gabbaruus ni jira ammoo kan nabi Iisaa faa yaammatuu jira kan malaayikaa yaammatuu jira kan ummata gaggaarii yaammatuu jira isaan sanuu kanuma addaan baasini qur'aanni sirrii irra hin jirtan ji'eeni gaaromina isaatii fi badoomina isaatii bira hin jirtuu dubbiin rabbumaa gadi waa yaammachuu bira jirtii jettaan lamaami sadee isaa akkin isin jiru bar isaan haadhagummaan sun ooliyummaan san ka duraan beeke dhagaadha malee namaa miti jeemi hoggu isaan namaa miti isaan isaan yaammatan kun jettee itti fidde bar isaan inni kun aanuu kan nuu jeni ani inni naanaa kan nuun jiru ja'a inni kuni haa magantaa naa dhaabbatu hin jee malee haa rabbiin na dhiyeessuu hin jee malee haa inni naa kan nu haa fayyaa naa kan nu haa ilmoo naa kan nu hin jenne berii ja'a yeroo kana maal ja'a ammaas deebi'ee tun ibaadaa miti ja'a ammaas jala si deebisa eessa jala si deebisa osoo kaan wajji haasa'u jirtaniiti bar aayanni ati fidde rabbi malee waan biraan gabbarin ja'a yaammachuun gabbaruudhaa miti ja'a hayyee gaariidha maal jettaan hogguunii fi yaammachuun gabbaruu miti jee haya gabbaruu waan taate naa himii jettaan gabbaruu jechuun hiikkaasiidha naa himii jettaan bar gabbara jechuun sujuuduu salaatuu kana ani nin sujuudeefi nin salaateefi ja'a dhugaa saniis ibaada laallal ibaadaan damee baay'ee qabdi wanni rabbiin jaalatu hundi ibaadaadha dura sanis ibaada laakiin san qofaa ibaadaadha jettaan mee yoo yaa rabbii kiyya akkana naa ta'e jee rabbiin gabbarreeyi jettaan eegaa kunoo rabbiitiitu quraana keessa na gabbar na yaammadhaadhaa jee na kadhadhaadhaa jee hadiisa keessattis kadhaan ibaadaadhaa jee amma yoo rabbi kadhadhe rabbiin gabbarreeyi jettaan rabbiin gabbarree yoo rabbi kadhatte gabbare yoo sheeka gabbarte hoo yaa sheeka koo naa dirmadhu barakaan tee na biraa jiraattu ayyaanni kee na biraa jiraattu jette hoo duuba rabbittiin idaaneeyi jettaan idee egaa kun zaahira haa qoottu rabbiin quraana keessatti fasalli lirabbika wanhar rabbii keetii salaatii isaaf qali jee yooniif rabbiif salaatee rabbiif qale rabbiin gabbarreeyi jettaan gabbare duuba yooniif ka'ee nama tokkoof qale nama san hin gabbarreeyi jettaan gabbare dittu karaa akka jiru akka biraan hafini ammas akki jettuun duuba qura'aanni yeroo himu mushrikoonni zabana nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jiran san malaayika gabbaran nama gaggaarii gabbaran dhagaa faadha gabbaran laatii faadha gabbaran ji'e moon jennee jettaan ji'e kaasan eenyu dide jedhame haa wanni isaan gabbaraniin san maalii jettaan wanni isaan gabbaraniin gaa wanni namni tokko wayiin gabbaru yaammachuma faa isaa qaluu isaa qodhuu ayyaana jechuu isa sodaachuu isa kajeeluu kanumaa miti jettaan magantuma isaa faa barbaaduudhaa miti jettaan aata quraanaa gaa dabarsinee jirraami kana qabdaa yeroo kana duuba maal ja'a ammas hin taa'u hin osu akkuma ammaan dura akka tokko korrooti jenne boolla tana boo taan seena taan seenu taan baa taan irra akka jeedonii jette jen mana carqa seenteeti asiin nas seenu asiin hin duraa baa asiin nas seenu asiin hin duraa baa akka jetteen sanii amma asiin osu waan jiru jira waan kana yeroo kana jan akkanaan jaan yeroo kana jan akkanaan jaan jaati waan akka ajandaa irra katabadhaa akkasumatti immaas bilcheeffadhaa qalbii keessa qabadhaa isiniin jecha sagantaa teenya isii 12ffaadhaa asirra dhaabna. Ta 13ffaadhaa maal ja'a laata ammaas walitti deebinaa hin irraanfatinaa barnoota eegaltaniis karatti hin kutinaa irraan dhaabbatinaa isiniin jecha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Barnoota barnoota dhaamsa abbootaa waadaa waliin fuune amaanaa dhalootaa galma kaayyootii jaa hundaa furmaata galma kaayyootii jaa. Waa hundaa furmaata.